Namni arsii ajjeefte jannata galtu. Inni immoo qatakka. Biyya bulchaa isin hin jenne malee yoom nama ajjeesaa bulaa isin hin jenne. Garjabummaa wal gorroo weessaa bidannatti maame. Nama ajjeesan dhabanii faannooni qabeenya nama wanta isaan gochaa. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الشما كم جرت وردت وثافي جالة تمتوت أنا بيلتيو هرسي فيديو كبراتي ولتدي بنيرة ورد channel كنف هاراتاتن سبسكرايب لايك كجودان نوجين تاينا أما أساسي نتنيرسو غير فيديو دينا نما كسا علمي نما أكمل جيب سي أبلينكا غير مفهوم تسدندي كنا أبليك أبتي كبار أبتي كل تربيس ما فيديو خلنا لا لول تاديبني نده بقى فيديو نده غيران بدأ أرمما ولك أباد شباتن أمانتا إسلاما أمانتا تكتي سنية چنديف تني رب سدادا هركا خمتو رابطة سكالو جر غرا خمتو سدندي باري سيني فواتا كفكات شبات هادا في المودا يا ونمني بيابي خنما بنينس والله لازم أكمت أما يسن مقال تنيج علمي تنيج راجوغا مين لال والله نمال الله يوم مصيباتك يسن بوسه يسن فتو باته مين ملال هركما يسن قال خنان غرانا دبي والله لازم وان يسن نجو والله له أن أرمما تسنيس إسنيس أنا أرمما متى مبودا وسو ربي أفانك أنا والله لسه خبر أنا برسي والله لازم Namni arsii ajjeefte jannata galtu. Inni immoo qaxaqqattee tumte ajjiri xixiqqoo akka nama waa masgiida keessatti waa sadaqateeti. Amma walii galuu jirran wal fahamu jirra. Yoo arsii ajjeefte jannata biduushakii galtu. Yoo immoo kukkuttee arraba faa maal faa cirte keerii akka nama masgiida waa sadaqateeti. Shiftoonni ijoollee walloo tagaara galtetu sababuma xiqqoo wayii barbaade. Humna xiqqoo wayii nagarree humna xiqqoo wayii caafii hin qabanne uummata mataan hin jiru. Mataan isaanii kun zeeroodha hin jiru. Barumsi hin jiru. Barumsa baratanii hin qaban. Waanii hawaasummaan beekan, waa'ee lammummaan beekan, waa'ee sabummaan beekan. Minin bakka. Isaan kayaa'an shirritii ofii qofa sharratatanii. Shirritii ofii qofa sharratatanii taqawwee qabdu qawwee qabdi. Taqawween qabne qawwee bitanna jettee gaara kana keessa faa yaatee miskiina yoo argite kun akkanatti gaara suudii kana keessa galtee miskiina yoo agartu muka kophaa itti dhiibdi miskiina garaa nyaatee hin qabne kan. Waan dubbatu wallaallee callisuu seetanii baru gara itti dubbannu dhabnee akka itti dubbannu dhabnee dubbiin nurraa toluu diddee dubbatu dhabnee bara. Dubbii kan dubbii bareeduu miti dubbii fokkataadha. Akka itti dubbannu hin jiru. Nuti hawaasa walloo uummata wallootiif kabaja qabna. Garuu duriyyeen teessan kabajan walii qabnu sanarra balleessaa jiru. Ijoollee arsiita lafaa kaatee lola kana labsite agartanii mee uma dubbanna. An hangana beeytanii hanga dubbachuu ture sana waa'ee ijoollee tana namuma kenna rakkoo qaba ijoollee mateen nama hambaa gayaa malee takkumaa gartee hamba nuka hin jedhu. Garuu wanti sun deemee akka hambi nuka akka ofii isaaniitti keessattuu ijoollee walloo nagarii akka isaan nu suphaa jiran. Maraattota wallaaltota timirtii malee biyyaa gadi yaa'e ka ilma namaa ilma miskiina ilma hiyyeessaa rakkisaa jiru maqaa wallootiin maqaa arsiitiin qabadhaa nama keessan hidhadhaa alaa galfadhaa wallaalaa keessan barsiifadhaa gorfadhaa deemaatii miidiyaa irraa gadi buusa. Silaa naman dhageettan yoo ka nama dhageettan ka ta'u taate nama akka anaa ka gadi taa'ee akkana isinii haasa'u jiru kan. Isin asii gadi taa'ee akka fedhe isin arrabsu kana koottaa waa godha. Nama akka anaa kana. Miskiina muka keessa yaa'u garuu hin fixina. Miskiina riskii barbaadata gartee Yamanii irraa lafa'ee bara. Uutii osoo dhiyeessu waraana uutii kana osoo dhiyeessu. Asiin gaara suudii kana ol dhufee gartee osoo inni saaruu kana dhiyeessu bara miilli isaa kuuqa dhumate bara. Bishaan dhabee beela'ee laapha'ee isaa gartee laaffatee jedhe. Ka osoo bubbeen jabaan tokko osoo dhufee bubbeen sun kararraa isa maayisa bara. Miskiina akkanatti laaffate kana yoo har'aati
irra dhaabattee muka gogaa itti dhiibdu osoo barattee osoo barumsa jiraatee osoo gartee namummaan jiraatee kanan gootu. Biyya bulchaa isin hin jenne malee yoom nama ajjeesaa bulaa isin hin jenne. Nama ajjeesaa bultan halkanuu wiskii biifachaa akka waan shittoo taatetti. Gidiraa Oromoon isin jalatti agarte kafaluuf teessan seenaadhaa fi yeroodhaanis ansheenaan qabu biyyaayis baqachuun taa'u ummata kanaa jechaan galee malee waan hin galeef hin qabu. An ummata Oromoo jechaan galee Oromoof haqa dubbachuuf hin galee Oromoof qabsaa'uuf hin galee Oromoof qabsaa'urraa ammaas abadanuma du'een qabrii mu'eddiin seene san seena malee abadanuma kijiba keessaniin qursii isin jala qabee abadan aduun naadhiitee naan bariitu. Abadan yoo ireen xiyya tana taate asuma du'een qabrii mu'eddiin seene san seena malee abadanuma qursii isin jala qabee abadanuma isinii kijibee ummata Oromoon boochisuun. Akkamitti obboleessa keetitti garaa jabaatti. Saadhaa bitte garjabummaa akkana. Garjabummaa wal gorra weessaa bitte natti maame. Adaa dhugaadhaan. Adaa dhugaadhaan ilmaanuma. Bulquu sadii adaa. Yaaduu baajuu jiiti adaa warra sadiidhu. Adaa dhugamaa siiraan sun. Ilmaan nuuhii nama sadii. Tokko Haami. Sami Yafisi Abba Arabati Abba Sudani Tifunammo Abu Turki wal Kazraji wal Berber Wajuj Majuj Kana kent zamana Abba biyata Yom akkana mati tigati godan Yom ilma abba mata Attam bakata lama walajjes Akkam rakata lama walmid أكملت بوليس كيت التجا ويوجد ربنا وات والله قبرن كذا ربي هركسن سيها قبو يوجد ربنا وات يا ربي أولنا قد أنت ربي كيا أما بودا مربي كيا خلنا نتجي سيسين يا رب يا ربي خلنا نتجي سيسين يا ربي خلنا نتجي سيسين يا ربي قرجب سلمان تين الجراج باتسن تأذن ويانو اتفادات واتديات سن تأمبون الزبار تدينا مكمدين نتدينو مسن يا ربي قرجب سنا مبور رقصن قرجب سمكاني جولت تنميد سن ست منيات هم نقبض ربي كيا إنما نشكو يا ربي ما نقول إلا ما قال أبو يوسف يعقوب النبي إنما أشكو بثي وحزني إلى الله إنما أشكو بثي وحزني إلى الله Godina Wallagga Bahaa Angarguutee iddoo Andoodee Dichoo jedhamutti lubbuun namoota baay'ee erga faannoodhaan darbee booda warri afan immoo qabeenya isaanii dhiisanii lubbuu isaanii erga miliqfatanii booda nama ajjeesan dhabanii faannooni qabeenya nama wanta isaan gochaa jiran boqqolloo nama wanta isaan gochaa jiran ilaala akka isaanitti mancaasaa jiran jechuudha dullaadhaan caccabsanii nama dhaban nama ajjeesan nama sakkasuma cafacafaa turan kanaan duras jechuudha. Uummanni Wallagga Bahaa nama sagalee ta'uuf tokkollee hin qabu jechuudha bakka. Wallaggaadha lafa malee nama hin qabnu inni jechaa ture kanaadha bakka. Warri aangoorra jiran faannoodha isaan. Bulchaan godina Wallagga Bahaa ani jira jedhamoo du'ee tan awwaalcha keessa jiraa jedhe yeroo qabeenya akkas barbadaa'u. Lubbuun namaas akkasuma mancaa ture. Akkasuma du'aa ture namni. Akkasuma godaanaa turedha. Ilaala. Shimallis abdii isaanii lubbuudhaan hin jira jedha. Meenatti maame. Maaltu isinitti dhaga'ama amma kana ilaaltanii? Mee ilaala. AI'dha jechuu hin dandeessan kana. AI'dha jechuu hin dandeessanidhaan bakka. Itti taphachaa jirti bakka. Wallagga biyya Oromoo nafxanyatu keessa garmaama. Faannotu keessa garmaama yeroo amma. Wallagga arfanirraa qaamni nageenyaa nuti jirra jedhumoo jirra jedhumoo duuneerraa jedhu meesti dirooniin aqee iddoo biraa rukutu mandiirra aqee shaambuurra rukutu suni aqee beegiirra rukutu suni dirooniin aqee guttiin rukutuu dadhabeedhaan naaf hin galle mana maaliif iree idda malee xannachiin ni gukaa maqaan isaa waa gaarii haa ta'u malee waa gaarii moo maa jettanii
bulchaan godina Wallagga Bahaa hin beekamu maqaasaa qeesii na waamu maqaasaa duyyaa dha'u malee kun arga jira jedha amma maalee gaan jira jedha waan bariinoo isinaati gadhiisaa akka matta dhumanii warri Wallagga Bahaa dhuman maal buusaa fi jirture wadelli harree osoo akkam guddaa ta'e cimaa ta'e iyyuu haadha manaa isaarraa waraabessa ittisuu hin danda'u bakka isin akkas isin wadala harreedha isin jaallatu jibbitus kunoo cafacafamaa jiru manni Wallaggaa du'aa jiru dhumaa jiru beeka Wallaggaa qabnu hayyuu Wallaggaadhaa qabnu lubbuun isaanii faannoodhaan darbeera dhaggeeffadhaa aangoo gadhiisaa yookaan hobootti aangoo kana kenna hin dandeenye isin bakka lubbuun namoota baay'ee yeroo akka darbu maaltu isinitti dhaga'amaadha isin ikkoo lubbuudhaan hin jirtaniin isin maalla dhibdeedha miti hadhumtuudha miti hadhumtu akkasumaadha miti isin karoorri keessan faannoo magalchachuu barbaaddan miti gubboo meeqa akkasiin fudhattanii uummata Wallaggaa cafacabsiisaa jirtan bar tokko numa dubbanna wanta bulchaan godina Wallaggaa Bahaa fi bulchaan Shaambuu wanta inni Oromoo irratti godhe bara abbaa baraan irraanfannu jechuudha inni Shaambuu bulchu wanta inni godhe jechuudha dhaggeeffadhaa cafacabsiisanii eenyutti dhaqanii hima ture Shimallis Abdiisaa inni pirezidaantii Oromiyaa teessoo kunoo callee taa'aa jira faannochi keessaa baasuu dadhabanii amma Abiyyi Ahimad koo Sudaaniin sodaachisee Gibxiin sodaachisee Eertiraan sodaachisee Tigraayin sodaachisee warra TPLF faannoo jalamaa kana dhuguma dadhabee hadhumaniidha bakka alataama Wallaggaa kan ta'an hin barbaadamne bakka hin jaallatamne balleessuuf qulqulleessuuf karoorri isaanii kunoo waan argaa jirrudha qaba makalaakiyaan amma baasuu dadhabee amma guttinii faannoo uummatii ootaa'eyyuu uummataan faannoo nutti hin fidinaa jechuu dadhabanii faannoo nutti hin fidinaa inni nagaddu nagadi inni qonnaa qotu qonnaa kee qoti inni suuqii qabdu suuqii kee hojjedhu hojii keessan irratti bobbaa jechuu dadhabee bulchaan godina Wallagga Bahaa Mubaarak sun amma midhaan wahii geessee natti fakkaata. Facebook hangunu gubbatti suuraarra maxxanse dhoysitee hin gargaartu dayyuusa maarree jedhamee arrabsame jechuudha. Dalagee fidee maaliif dhoysee gargaara? Hateeti hattootaatu bara hattoota laal dalagaa hattootaa jalaa qabee beekadha amma isin isbiratti. Sinigalee dalagee fidee hurkee fidee wanni dhoysanii kannaniif maal haadha abbaa isaa kan isaa dhalee moo ilmoo isaati moo jaartii isaati kan dhoysee jaartii ta'e miidiyaa irratti hin baasin haadha ta'e miidiyaatti irra hin baasin jaa dhimma uummataati waan ta'e wanni dhoyfamuuf maaliif jira? Indaa'uun maaltu wayye Sinigalee an akka maakitti jechuudha hundi keessanuu wal gurmeessitanii an akka maakitti yaadan ammataa kiyyatti illee akkas godhu deemu waan ta'eef inuma akkaawuntii nama tokko irratti qashta kan galchu jechuudha. An akka maakitti wal gurmeessamee yoo waa ergameef irra wayya jechuudha. Sinigalee wal gurmeessanii Arsii keessatti amma nama hedduu maale amma Arsii keessa bikki namni hedduudha Arsiin balloodha bara Arsiin balloodha miti dawwaltanii guruppii hanqanaatiin akkana geessa jettanii geessu irra wayya akka Mubaarak sanitti. Viidiyoon hadda qabanne irfne kanuma fakkaata amma viidiyoo kan biraatiin walitti deebinutti nagaatti.